السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف جمتو تافي ورغفتو تجيتو تو الشمار كفونا كم جرتنا قافة يا كيسني بكم جرتنا نجيني ربي سنبرا هاجراتو نسنين جر أو بلين كيا جيتو نرى فيديو أدتي ويسن قبل نسني وفي يرو دربي كرو فيديو تكو جدين توري فيديو سنجلتي كومنتي يسن هدونا ورسي تاني نوبرسي سي مين ورسي سي نانجراتو رتاني لغار بنامي جو مخيساني لجولين افتنين قافة تاني جرتاني ديفا ما نسينين جدا مالي في جناني ما ننما هي سوان جروف باينا امي جوفني هيرو هرفتيك ابو سيدو هرفتين عرقاني امو كيري اللي باينا عرقلو ما نما دامي قبا دي مون دند اوان تايف ساني في سيني مدي سودي دي ديفا ما نراتا نسينين جدا تورتين كيسا نو جنان توها انقات اموراتي تي وان باي قدامي تي وان مو خفيفة مالي في وان تيم بيني نما توفاتها مالي خفيفة يجولا akkasitti kirri wal keessa qalaftan jechuu jalqaba irratti kirri wal keessa qalaftanii kaameraan kiyyansu socho'aa baay'inaan nuun jiru waan ta'eefi akkasitti qabattanii kirri keessan jechuudha. Warri beetanii beetanii warri hin beekne kirri keessaa ol fuutanii kaatanii kirri keessan sassalata isa 10 dhooftan jechuudha. Sassalata 10 dhooftanii irraa olee jechuudha. Kaameraan kiyyana jalaa sosocho'ee dhiifama. Baay'ee mul'ata. Kunas sassalata 10 dhaadhee geessiin jira. Amma erga sassalata 10 dhaayeen boodatti gubbaratti sassalata 2 dabala jechuudha. Achi ka'ee duubatti deebi'ee sassalata 2 erga irra ol dhaayee ka'ee duubatti deebi'ee sassalata 1 irra darbee sassalata 2ffaa irra darbee ka sadaffaa keessa xalafadha jechuudha. Amma akkasanittiin fudhadhee walitti xalafa. Dhadhaa walitti jechuudha. Ammallee fudhadhee takka irra maree ka'ee duubatti gadi ija isaa keessaa fudhadha. Kunoo eegas boodadha. Ammallee ija isaa keessaa fudhadha. Kirooshin kiyyaa baay'ee qal'aadha. Kirriin fuudhaa waan ta'eef dafee naan fuudhu saniif jedha. Isin immoo kirooshii barbaadan laaltanii kirri keessan wal madaalu fayyadamuu dandeettanii ani ammaaf waanuma isin mul'isuu hedduuf barbaadeef malee baay'ee nama mijaa'u namatti mul'isuu jechuun wal keessa nama jalaa xalafama dafee namaan fuudhu. Kunoo akkasitti ijuma ija keessa gadi fudhatta takka irra martee ija keessa gadi fudhatta jechuudha. Ijuma isaa keessa gadi fudhatta akkuma gizee taandilii dhooftanii sanitti jechuudha. Haa qabatan waan hin qabne xiqqishuu nama dhibitti. Kaameraan kiyya baay'ee mul'isu dhugaa rabbii dhiifama guddaa. Sagaleen isaa ijoolleen jalaa wucaa ture. Mana keessa namni hin wucaa. Ani gilaas keessa jiraa hin wucaani. Saniif sagalee irraa balleessa sagalee biraa irratti hidhe. Kaameraa waan mul'isu se'ee yeroo sanii ammoo yoo laaluu baay'ee mul'isu dhiifama wanta isin hin galle yoo ta'e koomentii jala naa barreessaa suuta jedheetiin isin barsiisaa qophaa'ee dhugaa rabbii waan beekan ol barsiisuun annatti hin ulfaatu isin barsiisaan isin jala obboleeyyan kiyya aadama kiyya keessatti aan nama waa barsiisuu hedi nama ni fadhu. Kunoo akkanatti dhaheen jira. Gara isinillee 10 irratti ija keessatti 10 keessaa fudhadhe 10 dhahe jechuu gara naanillee. Kunoo akkana taatee jirti. Faana isii jala jechuudha. Ammas akka kanatti xalafatanii oduu yeroo sanniin gizee haasa'aatiin waraabee natti tola. Na jalaa wucaa waan ta'eef sagalee dura gizee dura irra haasa'e irraa balleesse. Ni rabbashaa ture sagaleen.
ويا ستي نونو ايو مولاتو دي فما قدان الرتا لغا ربي مولاتو اما اللي كرما ايرا قد الدبتاني اجو مجح ساكي ستي قد فولاتا هنجتشو لا achi kaatani fuundura isii kana irratti ijessi keessa gizee 10 gadi fudhatani gaddeebitan bakkuma tokkotti gizee 10 gaddeebitan jechuu fuundura isii akka diqqishuu isiin ballattuuf gizee 10 irra gaddeebitanii dhooftani gara duubaatitti immoo 5 fudhatani wayne miskiina wallaahi baay'ee mul'atu dhiifama guddaanarraa ta'an isiniin jedha hordoftoota kiyya waan mul'ataa jiru see garuu baay'ee mul'atu bakka kanatti
kabajamtoo taafii hordoftoo takkiyyaa xumura dhagahu ka'een jira. Ammallee turtiin keessanaan mofaana haa ta'u isiniin jedha. Amma xiqqishuma taafee xumuruudhaafi turtiin keessanaan mofaana haa ta'u hanga xumuraatitti. Bakka tokko tokkotti kaameraan kiyya seeraan naaf mul'isne waan ta'eef dhiifa manarraa ta'an isiniin jedha. Warri isiniin galii yoo jiraate koomentii jalatti naa barreessa. Suuta jedhetti qophaa'e irra deebi'ee isinitti mul'isaan isiniin jedha. Ammas waan haarawa qabadhee dhufa. Hangasa sabiskiraayib godhaan wajjin turaan isiniin jedha. Baay'ee nama dhibdu dhugaa rabbi muluu isii caammaa lamaan geessuudhaa fi daqiiqaa 45 namatti fudhata. Garuu kaameraa qabataa yeroo kaameraa ofii ofiitii oduu namni namaa waraabe ta'ee daqiiqaa muraasa keessatti muramuu danda'a. Garuu ani ofii kiyyaa waan ofii waraabaatiin dhahaa jiruu fi naa mijaa'uu dhabe bakka tokko tokkotti saniif mul'isuu dide malee ani silaa akka yaada kiyyaatii seeraa isin mul'isuuf hawwii qaba ture. Lamaan isaa dha'uuf daqiiqaa 45 fudhatee jechuudha caammaa tana lamaan dha'uudhaafi baay'een ulfaatu salphaadha. Baay'ee salphaadha sa'aatii hedduulee namarraan fudhatu. Yeroo biyya tokko tokko yoo ta'an yoo itti bo'aaran bareeda. Kanuma keessallee daa'ima teessaniillee qorri isin jalaa hin dha'u. Nuuraan waddaaddee jirti harka keessaniin dhooftanii daa'ima keessan. Tigootanii babbareechifachuu dandeessanii dhugaa rabbii caammaa kanarra bareedullee dha'uu dandeessanii soolii isaa bittanii soolii gubbattillee caammaa dhiiraati dhalaallee dha'uu ni danda'a. Isallee akkaataa itti dhaanni qabadhee isinii dhufaan isiniin jedha. Ogummaa harkaa baay'ee natti tola. Dhugaa rabbii barachuufillee kanaa ol barachuufillee hawwiin qaba. Hangi kun nan geenye ni beeka jechuu kiyyaa miti kanaa ol beekullee ni jira. Garuu waan tokko barachuun gaariidha. Maaliif nama fayyada? Oduu nama biraa fayyaduu baatanii ofii ofiitiyyuu nama fayyada. Waa tokko tokko waan namatti mana namaatti hawwitu ofii keetii gaafa dalagatte sitti tola. Amma haala salphaadhaan laalu kirriillee baay'ee fudhatu mana keessatti daa'imni keessan deemtanii fiiddanii fakkeenyaaf daa'ima waggaa takkaa waggaa lamaa baay'ee namni bituu fi caammaa biyya keenya akkuma beekamu. Daa'ima sanniinii manumatti dhooftanii fi akka qorri isin jalaan dhoofne haga daa'ima waggaa lamaatii hin taatiif tuni dhuka daa'ima waggaa lamaatii jechuun hanga waggaa lamaa godhachuu danda'a. Maaliif kisaaraan qabu isinirraa fixxee jirti jechuudha. Xumuramee jira jechuudha. Baay'ee isin hin rakkisu. Haaluma salphaan daa'imman keessan akkasiin barbaadanitti godhattee ittiin bashannanuu dandeessiin isiniin jalaa obboleeyyan kiyyaa. Warri immoo nu barsiisirra deebi'i nu hin gallee maaliif kaameraa seeraan hin waraabii yoo naan jettaniif dhiifama guddaa wallaahi naan mijoofne malee hawwiin kiyyaa isinuma barsiisuuf hin ture. Garuu ka'anii beettanii waa hunda'u muddamaaniin hojjadhalle waan ta'eef. Ani akka kiyyaatti waraabaatuma jira. Kaameraa immoo gisee tokko tokko harki kiyya kaameraa jala ol tara. Akkasii isiniin jedha. Warra hanga mana hojii turtan galatoomaan isiniin jedha. Hoo isiniitti balleessa dhiifama bakka balleessa sirreeffadhu jedha. Koomentii naa barreessa. Yoo isiniitti tole immoo laayik sheer naa godha. Koomentii naa kaayaan isiniin jedha. Koomentiin keessan dhugaa baay'ee na jajjabeessa. Hawwiin keessanis ijoollee hedduu rabbiin akka hawwi qabdan natti mul'istanii jirtanii viidiyoo kana dura gadhiisa irratti nu barsiisa jettanii dhiifama irra deebi'ee isin barsiisaan isiniin jedha obboleeyyan kiyya. Galata guddaa qabdanii ammallee sheer laayik naa godhu hin dagatinaa. Sabiskiraayib illee naa godhu hin dagatinaan isiniin jedha. Jajjabaadha. Akkuma jirtanii rabbiin isin bira haa jiraatu. Xumura irra gaheen jira.
kunoo bakka tana bakka tokko keessatti shanshan fudhatan shanshan fudhatte tokko keessatti ija isaa tokko keessatti shanshan fudhatte kaate achi kaate osoo dachaa kirrii hin dachaafatine keessatti gadi hiitaa jechuudha. Ammallee ka itti aanuu dabartee ka itti aanu keessatti shan fudhatta. Baay'ee bareeda tokko dhugaa rabbiif. Umurii sii immoo baay'ee namatti tolti. Dhugaa daa'imoo dhiqqisu fi namatti fakkaatti. Oduu daa'ima yoo biraa qabaadhe itti godhee isinitti argisiisa. Daa'ima biraan qabu. Sanii hojjennaan dhiifama guddaan irraa ta'an sanii jala obboleeyyan keessa. Kun xumuree jira. Maqasiidhaan hin muradha. Keessa seensisa akka inni ni hiikkanne yeroo biraatiif akkana jalaa ni hiikkannetti keessa seensisa xankaa godha. Akkasuma maqasiidhaan hin irraa muru. Kun ammoo morma isiiti. Akkana fakkaatti isin hin jira. Isinitti hin tolle. Dhugaa baay'inatti tolte. Kun akkana jirti. Lamaan isii wal biratti akka kana jirti. Isin hin jira. Obboleeyyan kiyya. Maashaallaa tabaarakallaa. Kun haaluma salphaatiin daa'immanii caamma daa'immanii dha'eefi jira.